الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمني دنيا تنرى حيوني أنبيوني حيوني سنبود في دنيا تنا namoonni seenaan isaa barreeffamte hedduudha. Namoota hedduu seenaan isaa barreeffamte. Ammoo jiruma duniyaa tanarra namni seenaan isaa hanga Nabi Muhammad barreeffamte hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Akkasi beekaa qaceellotti du. Namni nama dhaloota isaa, jireenya isaa, barnoota isaa, hujii isaa, bakka itti dhalate haganuma galmeessaa bar namni kun as oofi ichi oofi maal hojjetaa ture waan jiru wajji. Namni fuulli isaa akkam fakkaata, fuulli isaa hangam bal'ata, funyaan isaa hangam dheerata, qomti isaa hangam bal'ata, arri inni afkaroo irraa qabu firii 20 dabartu jedhanii namni irraa haasawan Nabi Muhammad malee hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Namni bareedumna namaan ka ta'u akkanuma gara fuula bal'inaa fi qal'ina, qomti bal'inaa fi gabaabduu namni barreessan hin jiru. Duniyaa tan abbuma feete seenaa isaa qara'e. Namni seenan isaa akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barreeffamte, namni seenan akka seenaa isaa itti yaa itti xiyyeeffame duniyaa irra hin jiru yoo jedhan sobaami, faarulleemi, dhugumaatu akkasi. Waan nuti ilaalaa turre haalaa fi amala Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam laalaa turre. Haalaa fi amala laalaa turre. Ummanni tokko haalaa fi amalaan ummata taya, akhlaaqa waan jedhan jechuudha. Hawaasummaan fedhe duniyaa tanarratti innamal umamu bil akhlaaqi wa in humu dhahabat akhlaaquhum dhahabu. Ummanni tokko ka ummata ta'ee itti jiraatu, miila lamaan dhaabbatu, yoo akhlaaqaa fi adabni isaa jiraatu, safuu waan jedhu. Yoo ummanni kabajaa fi ulfinaa fi haala dhabe, haala amala dhabe, akka ummatan jirretti lakkaawama jechuudha. Duniyaa tanarra namni hadaaraa yoo silixaanee waan jedhan namni duniyaa tanarra ijaare hedduudha. Hadaaraa Siin ta'ee, hadaaraa Hindii ta'ee, hadaaraa Chaayinaa ta'ee, hadaaraa Giriik ta'ee, namni duniyaa tanarratti ilaa har'a Awurooppaa fi Ameerikaa haarawa ammaa tana gahutti namni silixaanee yoo muuxannoo waan jedhan jaare duniyaa tanarratti nama hedduudha. Laakiin hadaaraa akhlaaqa qabdu, ta adaba qabdu, ta amaanaa qabdu, ta naamusa qabdu, ta diin qabdu namni jaare Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. Qaceelloo dubbisaa kanallee ijoolleen taarikallee isin keessa jiraachuun mala, namni waan seenaa qara'ullee jiraachuun mala. Ha dubbisu immoo tuulaadha, akka kiyyaa hojjetu uf goggodheetuma dubbisu kuni tuulaadha. Jarra bilaal hadaaraa hunda, silixaanee hunda hanqinni siidhaa akhlaaqaa fi adabaa fi naamusa waan jedhan jechuudha. San jaaruu hin dandeenya abbaan fedhee.